Hoolotaaf re'oota afurii dhaabbanni Nasihaa jedhamu horsiisu keessatti yoo xiqqaate ji'a tokko keessatti hoolonni 110 ol lubbuun isaanii darbeeti kan inni jiru. Bulchiinsi keenya obbo Saabit bakka kana dhufee wanni hundi harka isaa waan jirtuuf akkaataa itti haasa'uu fi akkaataa ulamaa kanaan baga dhuftan nuun jedhu obbo Saabitiin bakka kanatti afeerraa takbiiraan naa simadha. Ustaazoonni keenya kabajamtoota bakka gara garaatii sagantaa du'aa'iitiif asitti argamtan, kabajamtoota hawaasa bal'aa ganda Gurboo Dagee fi ganda Hawwissaa Buloo, qaamolee sagantaa kana waamicha kana hirmaattanii owwaattanii asitti argamtan, baga gara aanaa seena qabeettii aanaa Gumaay biyya mootii Abbaa Joobir baga nagaan dhuftan, anaa dhufuu isiniin jechuun barbaada. Iftitaaha nuu godha kalaama Rabbiitiin Saalim. Kaayyoon kee jabaadha of jabeessi, karoora haaraa baasii milkeessi, waan har'a hojjuu yerootti hin kennin, har'uma hojjadhuuti xumuri. Har'a karoorsi kaayyoo si duraa dafii milkeessi. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أيها الجمع المبارك، أحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة طيبة في دار السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hundi keessan duraan dursee kabajamaa sheeka keenya Sheek Hamzaa Muhammad Nuur, akkasumas kabajamaa sheeka keenya Sheek Muhammad Amiin Fatihii, kabajamaa sheeka keenya Sheek Muhammad Saanii, ulamoota keenya wal duraa fi wal duubaan warreen guyyaa har'aa hawaasa gaggaarii, hawaasa bareedaa, hawaasa waa guddifachuu barbaadu, waa mul'ifachuu barbaadu, hawaasa jijjiirama barbaadutti guyyaa har'aa waliin ulamoota keenya baga dhuftan, baga rabbasiin isin ga'e jechaa, hawaasa keenya kabajamaa, hawaasa naannoo kanaa, jiraataa naannoo kanaa, namni itti dhaqanu dachiidha, kan namatti dhufu samiidha jetti Oromoo yeroo dubbattu. Akkana yoo jedhan wayii way bira fakkeessanii, isin warri naannoo kana jirtanu ansaarota warra Madiinaa Nabi. Allahu Akbar! Warri isinitti dhufe har'a sheekotii keenyaa eegalee darasaa akka kiyyaa wajjin warri isinitti dhufe muhaajira. Ansaarri muhaajira ni teenya jedhamoo hin jedhu? Muhaajira ni teessisaami? Ulamoota keenyaan ni teenya jettanii sagantaa wal duraa wal duubatti ilaallaa. Wanni naannoo kanatti hojjetamuu deemu waan heera islaamummaa keessatti aakhiraanis keessa jiruuf, hawaasni arraa carraa qabaa, hawaasni naannoo kanaa ummata carraa qabu. Akkuma adda addaatiin obboleessa keenya, ijoollee teenya hin teenya jettanii simattanii, naannoo kanatti hin guddifanna jettanii, ijoollee keenya diinagdee ofinnuu qabdanii asitti ijoollee keenya simachuudhaaf galatoomaa isiniin jechaa, akkasumas obboleessa keenya Saabit bulchiinsa naannoo kanaadhaa Rabbii umrii kee haa dheeressu. Insha Allah, otoo bulchiinsi waan dubbanne duratti bakki haflaan islaamaa, walga'iin muslimaa bareedaadha. Qur'aana Rabbiitiin iftitaaha nu godha kalaama Rabbiitiin Saalim فليتفضل. بارك الله فيك وجزاك الله خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فدعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. ما شاء الله namni yeroo ammaa itti gaafatamaa nageenyaa ta'ee biyya kanaan kabaakabaa jiru ka dhimma kanaaf illee hubannoodhaaf biyyi keenya jijjiiramuu qaba jedhee hawaasa keenya ofi qabee naannoo kana abbummaan fudhatee nama bakka kana misoomsu kennee jiru nageenyi keessummaan isa laalee ka dhufee bulchiinsa keenya kabajamaa jaallatamaa bulchiinsi keenya obbo Saabi bakka kana dhufee waan hundi harka isaa waan jirtuuf akkaataa itti haasa'uu fi akkaataa ulamaa kanaan baga dhuftan nuun jedhu obbo Saabitiin bakka kanatti hafeerraa takbiiraan naa simadha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaani guyyaan har'aa guyyaa ulamoota fuulduratti dhaabbatanii dubbachuun baay'ee ulfaata. Ulamoonni keenya waanuma gadi ba'aa jettaniif gadi baane waan ta'eef afootti nu jedhaa jecha kabajamoo jaallatamoo ustaaza kan keenya Ustaaz Haji Hamzaa Muhammad Nuur dura taa'aa majliis godina Jimmaa fi dura taa'aa majliis aanaa Gumaay kabajamoo Ustaaz Sheekh Muhammad Amiin dura taa'aa majliis magaalaa Jimmaa Sheekh Muhammad Saanii ustaaza keenya kabajamaa fi jaallatamaa ustaazota kan keenya kabajamtoota bakka garagaraatti sagantaa du'aayiitiif asitti argamtan kabajamtoota hawaasa bal'aa ganda Gurboo Dhagee fi ganda Hawusaa Buloo qaamolee sagantaa kana waamicha kana hirmaattanii owwaattanii asitti argamtan baga gara aanaa seena qabeettii aanaa Gumaay biyya mootii Abbaa Joobir baga nagaan dhuftan anaa dhufuu isiniin jechuun barbaada. Egaa akkuma beekamu aanaan Gumaay aanolee godina Jimmaa keessaa aanaa gara xumuraa fi daangaa Bunnoo Beddellee kan daangessu aanaa seena qabeettii waggoottan dheeraa dura bakka mootoleen shanan Gibeetti walitti qabamanii itti mari'atan rakkoo siyaasaaf rakkoo dinagdee itti hiikkataa turan bakka taa'icha mootii shanan Gibee kan turte seenaa waggaa dheeraa aanaa qabdu ta'uun siin beekama. Kana qofa osoo hin ta'in aanaan Gumaay seenaa waggoota dheeraa keessatti bakka dukkana keessa taa'anii sheekonni Gumaa Bara dukkanni shirkii fi bid'aan garagaraa turetti biyya kana dukkana keessa ta'anii ilmii barsiisaa turan, bakka burqaa sheekotaa kan taate, bakka goototaa kan taate, giddugala beekumsaa kan taate baga nagaan dhuftanii anaa dhufuu isiniin jechuun barbaada. Egaa akkuma beekamu sagantaan guyyaa har'aa sagantaa du'aayiitii fi da'awaati waan ta'eef an baay'een dubbadhu. Bakki nuti itti argamnu kun bakka lafa investimantiitiif qophaa'e, waggoota dheeraa dura investimantiidhaan kennamuyyuu hojiin asirratti hojjetame rakkoo waan qabuu fi baroota waggaa lamaan sadan kana keessa lafti kun adda bahee hojii investimantiitiif mootummaa naannoo Oromiyaa kabajamoo pirezidantii kan keenya Obbo Shimallis Abdiisaatiin mallattaa'ee aanaadhaan kennameeti kan inni jiru. Egaa akkuma beekamu bakki kun bakka hawaasni kan keenya irraa baratee hojiiwwan qonnaa keessatti hojiiwwan adda addaa irratti hojjetee itti milkaa'udha. Investimentiin guddina biyya tokkoo keessatti gahee olaanaaf qooda olaanaa kan qabu yommuu ta'u, akka mootummaatti investimentiin yoo baay'ate biyyi kan keenya waggoota muraasa keessatti gara biyyoota galii giddu galeessaa argattuu fi hiyyummaa keessaatti ba'uu dandeessu waan ta'eef mootummaan naannoo Oromiyaa xiyyeeffannaa guddaatti kenneeti hojjetaa kan inni jiru. Nutis bu'uuruma kanaan xiyyeeffannaa guddaatti kenninee hojii kana hojjetaati kan nuti jiru. Bakki itti argamnu kun bakka horsiisa re'ootaa fi hoolotaati jedhameeti irratti hojjetamaa kan inni jiru. Egaa hojiin eegalamee rakkoowwan muraasaaf xixiqqoon naannoo kanatti mul'ataniiti kan jiran. Fakkeenyaaf hoolotaaf re'oota asitti dhaabbanni Nasihaa jedhamu horsiisuu keessatti yoo xiqqaate ji'a tokko keessatti hoolonni 110 ol lubbuun isaanii darbeeti kan inni jiru. Investimentiin kun kan nama dhuunfaa kan jaallee Miftaa qofa osoo hin taane kan hawaasa kanaatii fi akka mootummaattiif kan keenya waan ta'eef gadda guddaatu nutti dhaga'ameeti jira. Rakkoo kana qorachuudhaaf dhaabbanni Nasihaa re'ootaaf hoolota asitti lubbuun isaanii darbe 110 ol ta'an kana ilaalchisuudhaaf laaboraatoorii ammayyaa'aa ta'e gara Buunnoo Beddellee akkasumas kibba lixa naannoo keenyaatti laaboraatoorii beekamutti ergineeti kan ture. Gaafa ergineeti jennu dhukkubni hoolota kanaaf re'oota keessa akka hin jirre laaboraatooriin agarsiiseeti kan inni jiru. Bu'uuruma kanaan rakkoo meeshaa ta'uudhaa danda'a jechuudhaani gara Finfinneetti gaafa erginu akkuma sana ragaan laaboraatooriitiin mul'ate dhukkubni tokkoo fi weerarri dhukkuba hoolota kanaaf busaa'ota kana qabe kan hin jirre ta'uusaa mirkanaa'eeti kan inni jiru waan ta'eef rakkoon kun yoo Rabbi jedhee ulamaa'onni kan keenya sagantaa guyyaa har'aa asitti qabdanii nu keessatti argamtan rakkoo kanaaf osoo hin taane biyya kan keenyaaf dawaa ta'e akka deemu, sababa keessanii akka milkoofnu, hawaasni keenyallee akka bu'aa isaa argatu abdii tokko shakkii tokko isinirraa hin qabnu. Baay'ee nutti toleeti jira, isinitti gammanneeti jirra. Ummanni keenya ulamoota takkaa biyya kana asirra ejjetanii hin beekne baadiyyaa kanatti dhufanii isin keessatti argamuudhaan namoonni gurguddaan asitti argamuun nuti akka aanaattis faayidaa guddaa isinirraa arganna jenneetti kan amannu waan ta'eef, kabajamtoonni ustaazonni kan keenya, keessummoonni kan keenya bakka garagaraarraa ergaan isiniif darbee asitti argamtan baga nagaan dhuftanii isiniin jechuun barbaada. Itti aansuudhaan lafti kun lafa hektaara naannoo 57tti dhiyaatu, naannoo rakkoowwan xixiqqoo lafa ulamaadhaaf kenninu jennu, akka godina kan keenyaatti nuti hojiiwwan keessumaayyuu hojii ustaazota deeggaruutii fi diin kana babal'isuutiin rakkoon tokko utuu hin ga'iin gandoota baadiyyaa qabnu 14f magaalaa qabnu tokko keessatti. Abbootii amantaa kan keenyaa waliin deeggarsa barbaachisaa ta'e godhaati kan ture. Ammas yeroo dhiyootti ulamaan kan keenya naannoo magaala as ganda Gurguur Hawwissaa Boroo keessatti qubataniif lafa isaaniif barbaachisu ummata kana biratti eddee barbaachisaa ta'ee ilaallee kan kenninuuf ta'a. Tarii namni zannii akka hin banne, ulamaa'onni keenya asitti du'aa'ii isiniif kadhatanu zannii baduu dhiiftanii akka aamiin akka jettanuu fi faayidaa asirraa argamu kana akka argattanu amaanaa isiniin jechuun barbaada. Sanarraa kan hafe koreewwan kan keenya asitti ijaaramanii waliin mari'annee guyyoota muraasa keessatti gaaffii kan keessan kan deebifnu maqaa ummata aanaa Gumaayii waadaa isiniin galuun barbaada. Xiqqoo nan dheeresse waan ta'eef ulamaa'onni keenya dhiifama naaf godha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.